Lakkina bira hin jirtu, reefun tana na bilbilta, sa'aa takka dura Ramadaanii wajjiniin deemaa naan jette. Harki abbaan if kaa'e hin ajaa'uu jette Oromoon. Na hojii dabarfatee akkana akkanaarra haadha mana kiyyaa naan jiru. Dalagaan yoo dalagaan hin jiraanne jiraachuu hin danda'u. Anuma dubbii godhaa oolta. Silaa ati Abdinaasir maal godhaa, Abdinaasir nan taphachiisu hin jiin. Maaliif si jedhame kana? Ilmi namaa jireenyi isaadhaa dalagaan yoo dalagaan hin jiraanne jiraachuu hin danda'u. Waan fedhii isaa sana bitachuu hin danda'u. Akkana bareettee akkana hin fakkaatu. Innis akkana bareedee akkana hin fakkaatu. Saahiba kiyya kana hedduun jaalladhaan, ijoollummaarraa hojii guddanne, ilaa harmaan tana, ilaa arma waliin geenye, ilaa asitti jaartii ta'e, jaartii isaa tana itti naa amanee bakka cufa hojii deema. Jaartii ta'e hojii kophee tapha jira. Namni akkana yoo hin jiru. Ati sonni gootu maaliin beektaa? Yaadaan si kan hojjetu. Yeroo inni dalagu san cinaa taa'e hojii dalage. Yeroo naa kan jeen yoo san yeroo san si kanne natti himadhu. Inni nu yeroo si kanu jiraata. Inshaallah ni agarta. Atis yeroo dalagaadhaa hojii dalagi dhaabbadhu, hojii dalagi, inni si cinaa dhaabbatee akkas taphachiisee inshaallah si kofalchiisee taphachiisu. Anatu itti hima. Hayyee, abshir. Sanumaafuu yaada bareeda naa kannite, wallaahi hedduu na gammachiisa dhuguma yaanni keeti. Laakiin isarraa hanganallee na hojii dabarfatee akkana akkanaarra haadha mana kiyyaa naan jee odoo natti himate. Dilana waliin hin geenyu, sadarkaa kanarra waliin hin dhaynu. An hedduun aaree, laakiin eegaan si arke booda hedduun gammadee ni Wallaahi gammade. Dhugaa si hima. Akkaan sitti naaf ni beektaa, laakiin ani maaliif naaf ta'e jaalala keessa irraa hin sitti naaf. Akkatti wal jaalatanii ilaa irraa tana akka qilleensi isin gidduu hin seenin, ilaa irraa tana hojii jiraachuu keessanitti wallaahi hedduun gammada. Namni isin irraa haasawa. Sabni keessaa fi Abdii Naasir akkamitti wal ta'anii ja'anii isin irraa ani an qabda kan gammada gus maaliif hin gammada? Mucaa hojii dhalannee hojii guddanne kana bakka takka ganda takkatti gisee jireenya isaarraa haasawan ani hedduun gammada. Ammallee akkasitti jireenya keessa itti fufuudhaaf yaada godhe malee. Ati akkasi fuula turtee isa bira taa'u. Si agarraa sittiin haadha tamaam. Ani jaalladhaan, ati illee sin jaalladha tamaam. Hin tolu wili. Ati ilaali. Arra booda. Urjii teenya ilaala, ati urjii teenya. Anis Tamaam. arra booda si jecha fixadheetiin jira. Waan inni dalaguu adda qooddannee gargaaruun qaba. Khalaas. Booda wal taane amma. Amma haa galgalla. Bilee! Hai, eessa jirti, manni namu hin jiru. Cufaadha. Mee qulfii teessoo kana. Hin jirtu. Eessuma kuttee yaadu? Eessuma kuttee yaadu tun? Eessuma deemteen jaalala? Mee ganduma kam kutte? Osoo natti hin himin, natti hin bilbilin akkanuma bahuun sii kun akkam isa? Na dibde dhugatti. Dhugatti na dibde wanni sii sun. Ha. Afigeelee siisan bira walii xalleen beeku. Maal ta'ee bilbila hoo? Aloo? Haa, ibsituu teenya, akkam, nagaa fayyaa? Alhamdulillah, nagee fayyaati, akkam? Maali jirti? Jiruuf jireenyi maal fakkaata? Nagee, alhamdulillah, wanni hundinuu fayyaa. Nagee qabdanii? Ayyee, bakka hojii jirtaa? Ee, ammaan deemu jira kara dalagaatitti. Rabbi si haa laaffisu. Aamiin. Bilkisaan si bira nu dhufte? Lakki, na bira hin jirtu, reefun tana na bilbilta, sa'aa takka dura Ramadaanii wajjiniin deemaa naan jette. Eessa? Ramadaan saahiba keetii miin? Ee saahiba kiyya Ramadaan. Ee isaa wajjiniin bashannana deemaa naan jette. Haa isaa wajji bashannana dhaqasin jette Hadiiqaa. Ee wallaahi. Tamaam. Hayyee. Yallaa hayyee tamaam. Yallaa hayyee nagaas. Sii maal ta'e? Ziizin jaarsa sii maa akkana goote? Illaanuu inni ni jaalata. Inuu barbaadu jiraalee nama biraatii hojii deemti. Rabbi isaan haa gargaaru isaanii walitti maaltu na naqe? Isaaniitu jaarsaaf jaartii walitti maaltu na naqe akka fedhan? Hara dalagaa kiyyatti hin deemu. Oromoon duraanuu fitte. Harki abbaaniif kaa'e hin ajaa'uu jette Oromoon. Anumaatu saahiba kiyya yeroo kiyyaan bohaarsi jedheeni arra Hadiiqaa bakka bashannanaa wal geeffatanii. Eenyumaa waraabessa irra foon fe'ata sa? Ani deemee deemee deemeeti waraabessa irra foon fe'adhe. Aboo naa haa dhuftuu naa beekaa. Naa haa dhuftuu qofa. Naa haa dhuftuu qofa naa beekaa. Abdinaasir. Maal? Abdinaasir. Inta. Maal? Maaluma taasisaa Abdinaasir akkana dabalbin? Deem eessaa dhufte? Sa'a 24. Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Arramee wayin siimaa baraan gammachuuniin dhufee bara. Gammachuu maali? Gammachuu maaliiti? Gammachuuniin dhufee mee dhaabboo haantumaan kumaa nan marama sa. Ajji haasaa Abdinaasir. Mee eessaa dhufteen siin jedhe? Eessaa dhufte? Eessaa? Siifin hima maali ati kostor jechuun gaafa sa'a 24. Mee akkana jee har'a gammachuu addaan na jira gammadeen hin jira baran nan agartu. Wanni gammadde hin jiruti maa eessaa dhufte? Gaaffii gaafa naa deebise. As deema kaasa asitti hin maramaati jaarsa kiyyaami maali maal taatee shayxaanni si seeni maali? Naasir kiyya maal? Isime dura eessaa dhufteen siin jedhe. Mana kana hogguu deemtu dur na bilbilta. Eessa dheeyte? Mee dhaabbu siifin himaati. Maali kana kostar jetteete laal arra yoon si hime arra akkuma arraa arkeetu beeku an arra akkuma arraa takka akka arraatis gammadeenuma beeku an. Eenyu si gammachiise? Maali ati ni aarte? Maali gammaddee siin jedhe? Akkeen itti gammade gaa siifin himaa mee dhaabbu. Arra anaa fi saayibni keega. Hojiyaanee shirshir jennee hadiiqaa dhaynee gammannee akkasi bashannannee bika babbareedduu dhaynee dhufe. Bakka babbareedduu dhayxanii dhuftan. Maal taatee? Maal taatee? Waan nu gooteetu ila ammaa mataa nu dhukkubsa. Maali wanni si godhame? Osoo natti hin himin saahiba kiyya hojii akkamitti deddeemta? Haa ati gisee akkasii wajji teenyee wajji qofallee taphannu sana Na bira na bira. Isa ati jaartii namaa ati jaartii namaa deemtee dhiiraa hojii deemti? Haa maal qaba saahiba keeti shirshirii na geesseetiin. Hin jiru si jedhu kana. Deddeemnee dhufne. Abdinaasir mee dila kana ka aarte mee na dhageeffadhu siifin himu jira. Saahiba wajji guddattanii ijoollummaa keessanii wajji turtanii inni siifi ati immoo isarraa akkana loltan. Inni ammoo khayrii kan yaadu jira ati immoo sharrii kan yaadu jira. Khayrii tiya yoo yaadu jira jaartii tiya fuudhee deemaani. Hanga ati guyyaa dhiyoo tanaan ni agarta Abdinaasir ati kan kompiitarumaa fi waraqaa malee akkasitti na aarsite kana hojii dubbadhu siin jee qilleensa wajji fudhanneeti na gorsee waan adda addaa waan hin takkaa hin yaadin na yaachise an. Saniifuu dhiifama naa godha habiibii kiyya. Ani amma Ramadaan ati irraa aartu kun waa meeqa na gorseen na fide saayibni kiyya akkana akkana. Jee waa meeqa na gorse. Yoo inni kana qabate kana wajji qabadhu, yoo inni waraqaa qabate kompiitara qabadhu, yoo inni ka kompiitara qabate waraqaa qabadhu, wal gargaaraa wajji jiraadha. Jiruu teessan tana waliin qooddadhaa, isin lachuu tokkumarratti hin dhiisin jee waa meeqa na gorsee na fide. Laakiin ati asii qosta jettee waa meeqa garaa kee keessatti achi garagaltee haasa'u jirta. Maari ati? Shayxana firraa naari maal taata bifa kiyya Isaa akkana siin jee? Balle. Ee, isaan naan jee na gorseen na fide. Yoo amma walii galtanii waliin akkanatti waliin dalagattan, qabeenyi keessan kun sadarkaa isin feetan isinii gee. Du'aa inni nuu godhe, du'aa ajaa'ibaa nuu godhe, maal taatee waati? Akkasii. Kalaas, egaa akkas ta'e mee ni as anis arra si bashannansiisuun qaba. Egaa akkas ta'e saayibni kiyya saayiba lubbuuti, wajji guddannee ganda takka keessa hojii dhalannee wajji guddannee as wajji geenya. Namaan hedduu jaaladhu waan ta'eef, amma wanni na aarse waan biraatiin isaa wajji deemuu qofa osoo hin ta'in natti himuu dhaboo keeti. Kanaafuu hanqaan si aarse. Sitti himuu dhiifamaan siin jeeba, dhiifamaa biyya. Dhiifamne kana biyya. Amma araaramtee biyya. Kalaas, araaramne. Ni yaanaami amma kaanayya. Huccuu jijjiirradhu, wajji yaana. Ni asi. Alo, haa iftu akkami? Nagaami. Alhamdulillah, laa dhufte galte lakki walii galle, rakkoon takka hin jirtu lakki. Inshallah. Gurbaa saahiba kiyyaa bara fuudheetuma achi geessee gorsee maal jedhee qareenatti as deebisee, maashaallah, akkas ilaal. Duraanuu gorsa kanaan nurraa hir'uudha. Yaaddawii waa takka illee, inshallah. Wanni hundinuu appostoodha. Walii gallee anaaf siin ammas deemeetii ilaal, amma bakka bareedaa bakka nyaata irra achi aanu geessee laaqana wajji nyaannee jechuudha. Akkasitti yoo rabbi jee hojii deebina. Guyyaa dalagaa irraa baate kootu gaa naaf mana kiyya. Siin eegaa, hayyee. Hayyee, galatoon. Hayyee gaarii jira. Haas. Kan fedhe kana moo kana fedhe? Ani kanaan fedha. Kana fedhe. Kanneen gurraacha barbaadu. Gurraacha barbaadu, kanaan fedha. Waan ati jaalattu akkasii jechuudha. Kuma keenya amma walitti. Silaa inni jira, nama biraan jira. Anaa fi haadha warra kiyyaa wal hubachuun dhaba akka nu goote anumaa beeka. Kanaafuu gorsi kun dhiirota jaartii miidhu yookaan dubbii jaartii hin dhageenyeef, jaartiin yoo isii hubatte isiinillee si hubatti. Yoo atii dhiiraa hubachuu baatte isii dhalaa akkamii si hubatte ree? Ati hubattee waan isiin barbaaddu yoo ka gootuuf taate, isiinilleen waan ati barbaaddu siif gooti. Akkuma kalee abbootiin teenya jedhan, jaalalti bultiin wasaasaadha. Yoo gar lamaaniin qaban malee ni kufti yookaan si harkaa buuti. Kanaafuu gara lamaaniin qabuu eenyu goosisa? Eenyu hayyama akka gama lamaaniin qabamu godha? Ilma dhiiraa yookaan jaarsa jaartii isaa sirri bulfatu. Jaartii teessan bulfachuudhaaf waan isiin jettu dhageeffattanii hubatte waan isiin feetu san godhuuf, yoo ati isii dhageeffattee hubattee waan isiin feetu san gooteef, isiinis akkasumas si dhageeffattee si hubattee ilmaanillee karaa ati bareedaa deemtu sanarra deemsitee si guddisti. Ammoo yoo hubachuu baattee Maallaquma xiqqaa qabdu kanaan boontee bituudhaa fi fashfashii godhuu fi mana afuufaadhaa fi siree bituudhaa fi kanaa miti jaalaltii yookaan kanaa miti bultiin. Bultiin jaarsaa fi jaartiin wal dhagahanii wal jala deemu. Duraan dursee wal hubachuu. Akkamiin wal hubatan? Waan inni fedhu, waan isiin feetu beekuu fi dura. Achi booda waan ati feetu sii beekti isinis. Ilmaan taha. Ilmaan keetillee karaa sanii guddisti. Isaanis gaafa bultii isaanii gahan isirraa fakkeenya fudhatan. Kanaafuu obboleeyyan kiyya dubbii fi haasawa isinitti hin dheeressu. Maaliin jechuu barbaade diraamaa kanarraa wanni isinii galu ni jira jeetiin abdadha. Galatoomaa jecha ana obbo Abdinaasir akkasumattuu taatotna keessaa Rabada Raastaa, Bilqiisaa Sufiyaan fi Urjii yookaan immoo Fadiilaa Bayaan taanee waan kana isin hojjenne akka itti bohaartan abdii qabnaa. Subscribe, like, share nu bira dhaabbadhaa isinin jenna galatoomaa. Raastaa eegalame. Addeeti. Lakkiin dhufu waan dalagaan qaba xiqqoo booda dalaga ittiin deemuu deema. Maal naafiti? Kompiitara. Ani tun namaa sitti fakkaanne bara. Ani wayi mana keenyarraa waan ati naa kannitu waan si biraa nyadhee warra keenyarraa dhabee si bira dhufe. Tujjaarchi kalee dhufe saniifis meeshaa kannaaf. Bilqiis. Illi addallaa latu meeshaan gachi gad darbitu. Boshoo namaa waliin jiraa malee. Kanaafuu bilisa yaa bara. Amma gaabbinaa seename. Ahlan ahlan akkam. Nyaa soinaa. Maali? Kottu bee kottu. Maal akkootaa fi tajaajila. Maal akkootaa. Obbo sin caalu deebi. Yeroo maal wajjaasaa biraan na oofani. Bilqiis. Keenyoo cunaa kana cuu. Dalagaa deemaa kee. Nagee alhamdulillah fayyaatee akkami jirta? Bar hoflaan bar fincaan namarra fixa. Har'a isaa wajji haa hojii deemtaa dura iddootti bashannana. Lakki an dalaguma tiyya naa wayyaa. Hamaamuma taata hamaama akkana deemta. Aboo namni hafuura kaartoonaani afaan. Kanaa ol akkamiin si godha gaamar orafa taatee matarra si hin dhoobbadhu.